guyyaarraa naannolee ollaa Oromiyaa Beenishaangul Gumuzii wajjin qabdu godina Qellem Wallaggaa, Abbaa Wallaggaa fi Lixa Wallaggaa akkuma kana godinni Kamaashii bakka argamanitti walitti dhufeenyi naannolee akka jabaatuuf keessumaa gaggeessaan Oromiyaaf gaggeessaan naannoo Beenishaangul Gumuz walitti dhufeenyaan obbolummaadhaan akka jabeeffatuuf akkuma kana immoo gandaaf ganda aanaa baanaa walitti dhufuu keessatti ga'ee guddaa akka baaniif guyyaarraa sagantaa kun qophaa'ee jira jechuudha. Tokkummaa isaa akka waliin cimsatuuf, nageenya waloos akka waliin mirkaneeffatuuf kana sababeeffachuudhaan guyyaarraa sagantaa kun kan qophaa'e. Maaliif biyyi keenya bada? Maaliif biyyi keenya beelaan mancaa? Maaliif beelofne? Maal dhaabannee dargaggoota keenya wajjin dadhaboota wajjiniin mootummaa keenya bukkee dhaabannee hin jiraannu? Gizee dargii dhiitamneerra. Gizeen jaanos immoo tureera. Akka kanaatti teenyee haasa'uun keenya kuni, dubbachuun keenya kuni annatti tola. Buddeen caala, bishaan caala. Kanaafi gara fuulduraattis immoo mootummaan bukkee dhaabatee nus immoo bukkee dhaabannee biyya keenya keessatti, ganda keenya keessatti dhaabannee biyya keenya, dargaggoota keenya, shamarran keenya, dubartoota keenya walitti qabnee wajjiniin biyya keenya misoomsinaa. Hin beelofne namaa. Gara caalu kan nu ajjeese maani hudhaa kan nu ta'e, beela kan nu ta'e waa'ee lola. Waayitaan garratti wal dhabuu. Uummata Beenishaangul Gumuzii wajjin akka godina keenyaatti akka aanaa diggaatti ollummaa gaarii cimsuu barbaanna. Kan har'a hojjenne olitti waa'ee nageenyaa irratti, waa'ee hojiilee bu'uuraalee misoomaa irratti cimnee hojjechuu nu barbaachisa. Hawaasni gama lamaaniinuu kana dura gargar citee ture. Amma gabaan balootti uummanni Beenishaangul Gumuz dhufee hirmaata. Uummanni keenya illee achi dhaqee ni hirmaata, lafa qonnaallee ni qotata jechuudha. Garuu darbee rakkoolee ciccitaan kan jiru maaltu jira? Kan fedhii faayidaa isaanii kaleessa dheengadda giddu galeessa godhatanii kan socho'an finxaalessummaa uummata Oromoo fi Beenishaangul gidduutti fedhii faayidaa isaanii dhuunfaa isaanii giddu galeessa godhatanii kan uummata kana rabbashuu barbaadan darbee bal'inaan kan ture amma tokko lamatti galeera jechuudha. Kanaan wal qabatee amma akkaataa kaleessa dheengaddaa sanatu hin ta'in baay'ee jijjiirama guddaa haalli nageenyaa jijjiirama guddaa irra jira jechuudha. Kana kan godhe gamaan riifoormiin amma dhufe kun sirriitti iddoo sana galuudhaan irratti hojjechuudhaan itti dhiyeenyaan hawaasa tajaajiluu sanarraatii dhufe jechuudha. የሀገር መከላከያ ጨምሮ አካባቢያችን ላይ የሚገኙ ጸጥታ ኃይሎች አጠቃላይ ሚሊሻውን ጨምሮ እነዚህ ጸረ ሰላሞችን ለማስወገድ ደፋ ቀና እያሉ ይገኛሉ። ከነሱ ጎን ካልሆን የፖለቲካ አመራሩ ከነሱ ጎን ካልቆመ ህዝቡ ከነሱ ጎን ካልቆመ ራሳቸው ጸጥታ ኃይል እነዚህ ጸረ ሰላሞችን ማስወገድ አይችልም። ፈረ ወሊን ጅሬኛ ኡመተ ኬኛ ፈረ ቶኩማ ፈረ ነገኛ ሞ ጅጅረመ ከናፍ ጉፉታኒ ዱደት ዴቢሱዳፍ አዴምሳ አዴምኑ ጉፈቺሱዳፊ ያሊወነ ደዳ ከሳንጌ ጌሰን ቤከመቹ ኡመኒ ነጋን አከ ወጅን እንጅራን ሴና ወሊን ቆደቱፍ ቶኩማ ሳከን እንጀቤፈን ሁንድኑ ብየ ቶኮ ደከን ጃሩ kan qabnu daangaa bulchiisaati malee jechuudha. Daangaan biyya keenyaa tokkuma. Akka bulchiisaaf ta'utti tajaajila hawaasaa itti butuudhaaf kan kaa'amedha malee biyyi kan saba hundaati, kan sabaaf sablammoota hundaati, tokkummaadhaan kan keessa jiran, biyya tokko kan qabnu, seenaa tokko kan qabnu, gargar ba'uu karaa hin dandeenyeen walitti hidhamee kan jiraatu gama biraan waliin taaneesi nageenya waloo keenyaa kan eeggannu, guddina waloo keenyaa kan eeggannu, misooma waloo keenyaa kan mirkaneessu ta'uu akka qabu irratti amanamee haalli ittiin hojjetamaa jirutu jira. Akkani walitti buu yoo walitti buune akka jaarsoliin achi jedhanii dhiiga namaatiin ofii isaaniitii jireenya kan jiraatan dhiiga miskiinaa dhiiga hiyyeessaa dhangalaasaa ofii isaaniitii jireenya bashannanaa kan jiraatan Awurooppaa keessa kan jiraatan dhiiga namaan kan daldaalan uummata keenya walitti buusuudhaaf yaaliin isaan godhan akka uummanni kuni garaansaa garaagara ta'u gochuudhaaf yaaliin isaan godhan salphaa miti. Arra garuu humni kun maree hawaasaatiin goota keenya raayyaa ittisa biyyaatiin qaamolee nageenyaatiin haalli jiru kun amma karaa qabatee arra uummanni nagaadhaanii walitti dhufuu walii wajjin mari'achuu jalqabeera jettanii sila yeroo isin kaastanii
irra darbitanii amma attamitti daandiin ni hojjetama, akkamitti misoomni ni hojjetama, akkamitti ibsaa argan, akkamitti bishaan argattan yeroo jettanii kaastanii sadarkaa maalirra akka gahaa jirrutu nutti argisiisa. ፖለቲከኞች የራሳቸው ገበያ ለማግኘት ሲሉ ናሬሽን ይፈጥራሉ፣ ትርኪት ይፈጥራሉ። በርካታ የተሳሰቱ ትርኪት እንደ ሀገር የተለዩ አሉ። በነዛ ላይ የጋራ መግባባት ለማድረስ ሀገራዊ ምክክር ኮሚሽን ተቋቁሞ እየተሰራበት ነው ያለ። ግጭት አለ። ግጭት በሰለጠነ ዓለም ላይም አለ፣ ይፈጠራል። ቤት ውስጥ ባልና ሚስት ራሱ ይጋጫል። ቤተሰብ ከልጁ ጋር ይጋጫል። ነገር ግን ምንድነው ማድረግ ያለብን? አንደኛ ግጭት እንዳይፈጠር መከላከል ነው የሚያስፈልገው። መጀመሪያ ፕሪቨንሽን ከተፈጠረ በኋላ ደግሞ መፍትሄ መስጠት